Yaa akkam jirtu nagaa keessanii torbeen keessan akkam ture ani nagaa kooti. Egaa kunoo har'aa keef barnoonni afaan Oromoo fi afaan Ingilizii kunoo barnoota isaa har'as qabatee isinii dhiyaateera. Waan na hordoftaniif galatooma. Egaa yeroo darbee barnoota afaan Oromoo kana jalatti maaliif inni afaan Oromoo jedhee isinii beeksisa afaan Ingiliffaas fuulduratti itti fufna waan ta'eef amma tokko kutaa afaan Oromootiin isin barsiisu amma tokko immoo Ingiliffa wal keessa waan ta'eef har'aaf egaa keef barnoonni afaan Oromoo kutaa sadaffaa otoo hin beeksisiin dura barnoota keenya yeroo darbee mee waliin haa yaadannu. Maalummaa maqaa fi garaagarummaa maqaa fi jechaa maal akka ta'e maqaan moggaasa waan tokko akka ta'e maqaa beeyladoota bineensota wantoota meeshaalee adda addaa meeshaalee manaa wantoonni itti fayyadamnu dhalli namaa lafa kanarratti maqaadha jennee moggaasa maqaa akkamittillee akka moggaafamu wanta akkasii gadi fageenyaan baranneeti garaagarummaa maqaaf jechaa jennee dhaabbannee yoo yaadattu ta'e egaa garaagarummaa maqaa fi jechaa irratti maqaan akkuma dura ibsametti taa'a. Jechi garuu gochaa waan tokko ta'uu danda'a. Egaa jecha dura wantoonni sin beekuu qabdanii wanta baay'eetu jira waan ta'eef har'a qabiyyeen keenya har'a maalummaa sagalee fi jechaati jechuudha. Qabiyyee keenya egaa har'a sagalee egaa kaayyoo qabiyyee keenya inni tokko maalummaa sagalee adda baafattu jechas adda baafattu sagaleen akkamitti akka qindaa'us adda baafattu sagalee gabaabaa dheeraan qubee dubbachiiftuu meeqa qaba sagaleen gabaabaan dhufee jecha akkamitti nu uumaa kan jedhu gadi fageenyaan ni barannaa jechuudha. Egaa sagaleen tokko yeroo hunda sagalee gabaabaas ta'e dheeraa dubbifamaa tokkos ta'e dubbachiiftuu lamas ta'e dubbachiiftuu tokko irra caalaatti sagaleewwan yeroo qubee dubbifamaaf dubbachiiftuu walitti finnee yeroo sagalee uumnutti maaltu ta'a? Dubbachiiftuun tokkos ta'uu dandeessi lamas ta'uu dandeessi jechuudha. Dubbifamaatti maxxanteeti jechuudha. Egaa akkuma amma fakkeenya kanarraa ilaaltanitti yeroo ilaallu dubbachiiftuun qeenxe taatee yeroo jirtu gabaabaadha. Yeroo lama taatee dubbifamaatti maxxantee jirtu dheeraadha jechuudha. Kanaafi mee egaa bu'uurumaan jecha tokko yerootti otoon uummatiin dura wantoonni akka bu'uuraatti beekuu qabnu tokkotu jira jechuudha. Afaan Oromoo bu'uurumaan sagaleewwan qubeewwan afaan Oromoo dubbachiiftuu dubbifamaa qabu. Dubbachiiftuun immoo bu'uura guddaadha jechuudha. Dubbachiiftuu malee waa tokko uumuus hin dandeenyu waa tokko dubbachuus hin dandeenyu jechuudha. Kanaafi dubbachiiftuun afaan Oromoo keessatti shantu jira. A, E, I, O, U akkuma amma argitan kanarratti dubbachiiftuun qubeewwan afaan Oromoo kun sagalee dheeressuufis sagalee gabaabsuufis baay'ee murteessoodha jechuudha. Mee egaa as gara mirgaatti A, E, I, O, U akkas tarreeffanneerra gad immoo irraan gadee immoo qubeewwan dubbifamaa tarreeffannaa har'a kan ilaallu qubee 5 ilaallachuudha. Ba, Caa, Da, Fa. Egaa irratti ilaalaa gaa Ba, Be, Bi, Bo, Bu laala yeroo kanarratti dubbachiiftuun qubee qeenxeedha jechuudha. Ba, Be, Bi, Bo, Bu isaan kun immoo dubbachiiftuun lama jechuudha.
dheeratee sagalee dheeraadha jechuudha. Ca, ce, ci, co, cu. Kun immoo gabaabaadha. Caa, cee, cii, coo, cu. Da, de, di, do, du. Da, de, di, do, du. Fa, fe, fi, fo, fu. Fa, fe, fi, fo, fu. Sagaleewwan kana yeroon dubbisetti garaagarummaa isaa adda baafatanitu jedheen abdadha. Mee kana keessaati egaa sagaleewwan gabaabaas haa ta'u dheeraa walitti finnee jecha uummanna jechuudha. Jechi kamiyyuu sagaleewwan kan akkana fakkaataniin walitti finneeti sagalee jecha uummanna jechuudha. Mee fakkeenyaaf gararraatii kan baa keessaas kan caa keessaas kan faa keessaas mee walitti finnee jechoota fakkeenyaan haa uummannu. Mee asirraa boce ba baace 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 argitanii asiin dheeraadha asiin gabaabaadha. Boce bo ce argitanii boce achiyoo asiyoo bo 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 fa fa laala gubbaarra asitti dheeras gabaabas walitti finne jecha san uumne jechuudha. Feetu feetu fee do asitti maaliif akka feetu tuun akka hin taane bartanii adda baafadha. Qubeen keenya har'a ba ca da fe sagalee gabaabaa dheeraa kan uummanni ta'uu waan qabuufi. Tole d d d dide laala dide. Kanaaf kanneen fakkaatan sagalee baay'ee baafanna kana keessaa walitti ijaaruun jechuudha. Mee egaa hojii daree siniin kenna jecha gilgaalaa jecha jala sarartu jechuudha. Kana keessaa tokkoffaan bo cobe ca bu laala kuni sagaleedha. Kuni jecha kun sagaleedha sagalee kanaafi lammaffaa boce ca du cee mee laalame fa fide fi do shanaffaan bee caa fa caaf co. Egaa deebii gilgaala kana akkasumarraa hubachuu dandeessu. Galatooma. Amma gaa deebii kanarraa maal hubattu? Deebiin keessan sagalee moo jecha? Jecha jechuudha. Hayyee egaa amma immoo kan dhumaa gaa dhumarratti torbeef waan sin yaaltaniin eegdanii gilgaala sinii qopheesseera. Sagalee itti guutii jecha taasistu jechuudha. Sagaleewwan akka bu'uuraatti jalqabaan gabaabas ta'uu danda'a dheeraa. Kun amma tokko keessaan fudhee isin garuu kana caalaa shaakaltanii sagaleewwan dheeraaf gabaabaa duraan dubbachiiftuu dubbifamaa wal cinaatti hiriirse sana irratti hundooftanii jechoota bu'uuraan baay'ee hedduu baasuu dandeessu. Kanaafi gilgaalli keessan kanadha. Sagalee itti guuttuu jecha taasistu jechuudha. Kanaaf egaa barnoonni keenya har'aa kanumaan raawwata. Akkuma siniin jedhe egaa qabiyyeen keenya har'aa baay'ee murteessaa akka ta'e
waa tokko barreessuuf sagaleen baay'ee murteessaa akka ta'e jechi moo sagaleerraa akka uumamu barannee jirraa. Hedduu galatoomaa yeroo gaarii qabadha.